Akkam jirtan daawwattoota rakkataa furaa daa'ima isin gattan tana obboleeyyan kiyya gumaacha keessaniin lubbuu isii baraartanii jirtanii daa'imni tun yeroo dhalattu ita kana itni kun irra xiqqaa ture yeroo qaamni ishii guddachaa deemu waliin guddachaati warri isaanii gaa waan harka qalleeyyii ta'aniif mana hospitaalaa olaanaa geessanii yaalchisuu hin dandeenye. Har'a ilmaan Oromoo biyya keessaa fi biyya alaa jirtan hedduu hedduu isiniin boonne hedduu daa'ima tana kan silaa duutu kan silaa kan silaa yoo yaalamne lubbuun isii du'aaf nama sodaachisu gumaacha keessanii fi rabbi kan rabbiitiin gargaarsa keessanii fi kan rabbiitiin daa'imni tun du'arraa ooltee hedduu hedduu galatoomaa galata keessan rabbiin dacha dachaan isinii haa deebisu hedduu hedduu gumaacha keessan nama boonsa hojiin teessan unnoo akka viidiyootti aanu kana laalame. Baqeessanii irraa kaasanii wanta gartan san laala laala. Laala. Hedduu hedduu galatoomaa isin jenne hedduu gammanne wallahi. Gara gala baanaa amma gara harka asitti deddeebinee gara koronaa waan guyyaa dhageenyeeti akkasitti wanta jenna. Ammaan kan akkana haalaan haalaan galatoomaadha warri nu gargaartan galatoomaadha. Haganaa nu gargaaruuf deemtanis galatooma. Maal jettan? Galatooma. Galatooma. Dura Haasee haasee. Haasee gochuu.